Simaaf jedhee si gorsuume na caqasi. Jireenya kee keessatti jarreen kun, namoonni amala akka kanaa qaban jiru taanaan, ammuma jireenya kee keessaa xaragii baasii jireenya kee sakatta'adhu. Hin jiran taanaan immoo jireenya keetti akka isaan hin galleef cimsi of eeggadhu, irraa fagaadhu. Tokkoffaa, nama si hubanne. Lammaffaa, nama si tuffatu. Sadaffaa, nama si hamatu. Arfeffaa, nama sitti naafu. Shanaffaa, nama si sobu. Jarreen kun jireenya kee keessa jiru taanaan jireenya kee goolu malee jireenya kee homaa hin dabalan. Kanaaf nagaa argattee jiraachuu barbaadda taanaan jarreen amala akkasii qabanirraatii hidhata kee fageessi, jireenya kee keessaatii walitti dhufeenya isaa wajjin qabdu gabaabsi. Eenyuun illee haa ta'aniiti, jireenya keef nagaaf boqonnaa hin kennan waan ta'eef, yeroo hundumaa si aarsu waan ta'eef, eenyuun illee haa ta'u. Kanaaf jireenya kee sakatta'i. Lammaffaa, miira kee to'achuu bari. Yeroo dhabdu gadditee ofirra teessee, abdii kutattee, iccitii kee baastee haasoftee, nama jala ka'attee, iddoo sin malle dhaabattee jireenya kee hin faaliin, jireenya kee hin balleessiin. Sababiinsaa daqiiqaati aartee, gadditee, abdii kutattee, iccitii kee baastee haasoftu sana booddee milkaa'inni tokko akka tasaa dhufuu danda'a waan ta'eef. Wanti hin dabarres hin jiru waan ta'eef. Yeroo dhabdutti gar malee gadditee, aartee, uumaa kees komattee, namas komattee ofis hin loliin. Tasgabbaa'i, gadi jedhi, obsa qabaadhu. Yeroo argattu immoo miira kee gadhiistee, gar malee of tuultee, amala hin qabne baastee, amala hin barre bartee, iddoo hin taane dhaabattees jireenya kee kana gar malee ol kaastee hin dhaadessiin. Sababiinsaa jireenyi addunyaa kana, qabeenyi addunyaa kana amma libsuu jaattis dhufuu dandeessi, amma libsuu jaattis deebitee baduu dandeessi, dhabamuu dandeessi. Sababiinsaa fixeensa bariiti. Hin dhuftis, hin sokkitis. Kanaaf baay'ee ittiin hin dhaadatin. Miira kee to'achuu bari. Yeroo dhabdus, yeroo argattus. Jireenya kee keessatti gonkumaa raawwattee abdiin kutatin. Sababiinsaa karaa milkooftu hin beektu, yeroo itti milkooftu hin beektu. Akka tasaa yeroo itti abdii kutattee amala kee, haala kee jijjiiruudhaaf kaate sana booddee yookiin daqiiqaa yookiin sa'aatii yookiin guyyaa itti aanu yeroo milkaa'ina keetii ta'uu dandeessi waan ta'eef. Kanaaf gonkumaa abdii kutattee jireenya kee hin dhaabiin. Isa dhumaa, of dandeessee jiraachuudhaaf jireenya kee keessatti raftee hin bulin. Namni ati abdattu, namni ati amanattu, namni ati jarra kaawwattu sun dabalata ta'uu qaba jireenya kee keessatti. Gonkumaa nama si gargaaru, nama abdattu sanatti hirkattee of hin dagatiin. Waan ittiin of dandeessee jiraattu, karaa ittiin of dandeessee jiraattu, hojii ittiin of dandeessee jiraattu, ogummaa ittiin of dandeessee jiraattu jireenya kee keessaa sakatta'i. Dandeettii kee, kennaa kee, ogummaa kee adda baasi, qorii, sakatta'i sammuu kee keessaati, cimsi, irratti hojjedhuuti of danda'i jiraadhu. Milkaa'inni immoo suuta dhufti waan ta'eef waan haaraa tokko, dandeettii kee, kennaa kee, hojii kee, ogummaa kee gaafa baastee mul'isuu jalqabdu itti fufinsaan hojjedhu. Abdii kutattee takkaadhaan hin milkoofne jettee deebitee hin dhaabin. Milkaa'inni suuta dhufti, obsa nama gaafatti. Jabaadhu, cimi hojjedhu, of dandeessee ofitti amantee hin jiraatta. Waaqayyo si gargaara. Uumaa kees kadhadhu, jabaadhu. Gooftaan si haa eebbisu. Yoo ergaan kun, gorsi kun sitti toleera ta'e, lakkoofsa 1 koomentii jalatti barreessi.